ashama harkafune da wattota amen kun kopi roga dubiti dubbi roga kabde yada gafi ke kafi komike san qama dimilalat walen maryanne debisne simbrangen kopi kenya harake satti falamni nanno kesumayyu bishan sagalefi qillensa dibba hagam ummataran ga ajra kanafio formanni malta umala kanjedu akasuma simmo initiative ministre mumme docteur abiy ahmed nanno kenya qulqullo hatau falamni qillensa haga u kanjeduni bati jaf jal qabsisani magala finfinete hagam la faqabate jira bu an kanan argameo mali kanjedu hayyo tafi hoggantota imma kanaratti hojjata jira walin marita sisne simbrangenya turmani kesan emen walinatau kesumonne har studio emen tafirrane mari walin tasisnu obo dida driba ho jigagge saulana abba taita egum sananno magala finfiniti gamas fulle ko kanjirani professor tashoma soremsa university finfiniti barsisa fi qurata science nanawati kesummo ta kenya as studio emen tergamtanin walin mariacho fi heyemmo antatani fi maqada watto ta emeninin singalete fadda anaduf anan herri motumma keyenna furtame afur lakofsi tokko hagalama namni kamiyu nanno qulqullu fi fayyaf mijataata e jiraachuf mirga qaba jeda kanayo jedu ga nannon qulqullu ta'u qaba fayyaf mijata ta'u qaba jechuda hata uyu male wantonni nanno faalan jiru wantonni nanno faalan maleda wantonni wa nanno faalan waamba yetu jiru faalama yechun matansa wantu kwan amalan umama anqaw inna umamu halanni nama fi mijata ta'if nama qofa dontain waruma lubu qawan urut fayadame mijata ta'iti kanumame umama sanira jallate wanuf ke sitti qabachu qabul yo qabate wagan wagadbuye amalan tani wagar size mita lubbo kabe yiratti kan fidote falamira yedamaicha wantonni kala falami mo kim kala ta dadati bayin sani bi jangke sa tau killen sa ke sa tau achke sa bayo chudani fakenya fama bishan umaman bi fankabu falling kabu yeremiti ka yadam ambe kunucha gafa falamu biftisa sinji jirama falling sa sinji jirama wanni nof ke sitti qawate jirusi hamma sala faida kinu danda urra gara mi daftutti wolo na guddatu falamira jedama sagalen infala falamni sagale hamma namni dagaye debi kinu dandau cala haga gura namami dutti bai ise kan eyu sagalen barwachine kannage sotae qama namarat midagaba mira namarat midagaba gura nama haga gura nama duchu sagalein gau injira to ante yero akastau faramira ajna standardi ka wantundumtu kanuma mankawa mezira kansira ankawa mezira wan standard biro argam falamira yero macha tole professor falama kanjenno ni wanti tokko sirna ko to korat hokorio umame io kani ni hala sera innitinu ma misanan alayota falame jennani wantoni falama ni kelensa bijani biyeda isanguni mo akamitti falamu malturakina zanitti fida sayedo ga sutu matidde mna jechuda asmani professor falama bishane walqabate kesumayyu bishan magala finfinne kesaya ani akuma obudidan iskasan biftisani akasuma swan of kesatte qabate walqabate midda gesisa katuran kesuma kanandura qonnan bultolina no finfinne jiratan komi kasa turan rakko sana sinakka hayu tokkotti me akamittipsitu lagen finfinne kana bulchinsi magaalaa Finfinnee qorannoo nuun qoradhaa jedhetu dipaartimentii keenya fide
qoranno sana bara 2016 jalqamne wagato kof namabaye termachivne ojechisa turre lagen finfinne qoranno sana ne kanirageñe malargisisa baye falama koni World Health Organization standard di qaba very badly polluted jechuda kanana je nimal jechuda homatun fayedamini jechuda amala gefe fene raktewa kanati olfute kanargisibtutae guracha halu bishani yo firran qabu jechuda almost guracha yer ega bishan sun baye falama kanjetun kuni dimatin batu jechuda standard isanan china yaroto ko da wano biya china demne tur shanghai ke satti mutanno san olkawatan tujir gafa lagasani qulqullesu jalqabani bishan guracha kana warabatani container ke satti akamu zemi tolkawataniru irratto jetani wogota kudani fuana kasi erga hojetani boda jijira majirumo amma solkawatan amma de nya kana yaron tidan no yusana baye qulle fataniru kansiru kana jechu mal jechuda irratto jetani to ansana fidani ega amma wae la gefe fine wa baye kasuni ndandama yaroni sin hinjiru garo conceptually mine kanni jiru la gefe fine falama completely falama wantaif homafu fayadamu nurra hinjiru isajeru rajechu tole professor galatoma bodida esinaga imakana ratikanu jechajertani lagem finfinne kesa ya amkuni falama da garumo manigar jallati sawani fis akas masihya kalti fis fayadama jirawantaifi me kanafi falletti barbadame male rakkon kun akabittu batame falli barbadame o male rakkoni lagen funneke sajira lagen funneke sajira bayed lagen kun magalum tin finna ko shunun doftuyu warra gumacha gode akka magal ligar kanattu rakfamte resource kanatti fayadamudan ba hambosona sajira lefti de richajira pakori torsi sajira bishano anjira tulunjira garjira lefti baye qonnavisa taw jirenya mijataate qillesa garjira wante lagen kanartu hawate te magalif minyasittu mamte garu magalitin ergomamte boda namni lagen kanaf lagen kan akabenya tilale badun qabani falamun qabani itfayedemna qabenya da dalota tidabarsna jedame itiyadam kanaf lagnen gun magala umama magala kanochin amma sochin industry sochin daldala sochin bayin ummata magala kanat dabaladufu falamni lagin kana sochin dabala fechat amma yrogawasi lagin kun projectin sirattu jetame aka professor jiran kana andura qoratani saniyu lagni kun debe kulkullaw qaba falamara belistaw qaba yede yedame want baye qoratame la fajra innusa namo tokko ojiti jijira majra gadwe rakorin umu zimbekam namota oromia kese jiran sa taw magala finne keses magalota kuta magala kanaka akaki nafasul samhun worre garagadi jiran mida moda kanan kese worre magala kese jiran juddu honat kanaka kirkos kanaka addisa katama sa taw lidatani sisanis kana rabil sabt garu malinni bishanichatti fayedamu wan mutokko fiyu tifayedamni olchin ndandam garak ditte marakkon jurmalni worakan qonna fitifayedama worakan mo bona akka jallisiti tifayedama warawumsha wantarawumsha mai dufuzuni mo woragadi qofami do tonten wora olan jiras hunduma nama magala kana kesa jiru na bokka bratille dufe nyaata magala kana ray kesa nyaatu hundumayu rakkosin inka kafaycha ini ramondu mafiyu
kanaf mal waya Addis Ababa am Finfine University ni University Kotabis University adda imma kana qorachu yala niru beqton adda qorata niru akku am professor jidan o matu fayedemu indendamu so malagon kanjedun initiative bayen tokotoko lagicha qoranne devsnam somsinu anjedu dufe ergamo jijiramni sirnar gadu fe asittimo lagni kun dangansa okangama gamanisa darinsa misomsun jalkawmer enguni umna guddaga hata basi guddaga hata mallaka guddaga hata yero gawaba kesatti bakka gawun qawun gawun arakisu yumale sochinama lagam somsuf godama jurkuni lagicha debe laga kato umama laguma satakani debu amma tokko ngargara lama famo kani lagicha akani falam gode trowat angala balfa angala industri adadara manenjrenyara manenjrenyoling olinira hotelara hospitalara manen barnota adadara akkum olagala kana keset wor ijaraman wor jiran kesa balf dangalan bau gara lagadi inuni altokoti jirunul fatuye amma misoma danga laga sanarran kankae akka karasan fidani tukapsisani lagatti dangala sanganakan cicitati jiraicha misomni koridara jira mukunis amma tokotokko kara bo dangala bishani lolan kungunittinde modadda base akkani foyo wingo da kan jedu abdidan la farta sarga jira oji tama jira isa kana cala nuno oji calqaba meda isa kana cala rakko bunnatin jiru rakko lalchatin ti guddan la farra jiru gafo magal ko numam te calqabe lagni kuni falaminna lata alota dufutti mal da barsana jedabe wan ti yadamne fi rakko kun rakko ma ta yasge magalli karora master plan yero addadano jetti innisun sirritti ojirawan olusi fakkatu amma deme magalgun sera ala ijaramte akka biya faltu akka magala faltu akka laga faltu akka bishan magala kan bayze bishan magala kan keesa burqu bau tokoyu kanu gati fulun jiru ala e kanu fu bishan urume keesa do addadati kara qalitti kara lagadari gafarsa malmarra kanuf kara isla otob lagnu kuni akkanati falamu bate isakana yule bisne fayedamu dandenya tur wanu ma fayedaman jur sadar kasana gaunsa falamnisa buurara jijiramo kakabu hojiba yakko jennu nu tagarsi sai chara kanaf ballina ni tidebu danda ubanno umuratti yero amma kana sirritu chaganyu rochar tole obodida heddo galatoma kanaratte professor yada dabalos indandesu gafi bira kanin kasu rakko cima magala kana kanta e falama nanoti walkabate e falama qillensat magala kana kesatti arre gara gara kan industry kesa bau akkasuma selle cile manati bau magala kana heddo fale dabaladdu fe kanjiru qorano naddada ni agarsi sasim maljettu o konkolatoni magala kesa jirani baaye saani yo ilaltan carbon monoxide galakisu tokodo kon saani boba 20% intan tifayada 20% isat tifayadama boba fudatani garu arkadigdam chaalat tifayadama dullomoni jechud wa baaye galakisa olu isa kana ratti amma initiative injiru konkolato ta electrici galchu wangari da kana fu isa chimsinet fufutun rajira wae kelezati walqabate ga wamba yetu jijira kana walqabate amma carbon monoxide carbon dioxide asiolga fa galakifamu ozone layer ratti ibafida dibba sana liqemsu dafi biqilota dabun kan barbaachisu
green corridors kan barbaachisaniif kanaaf greenery kan barbaachisuuf kanaaf maalifu biqiloonni maal godhu carbon dioxide isan ofitti fudhatanit oxygeni galakkisu nyaata isaanii gaafa qopheeffatan oxygeni sanaafi carbon dioxide balansii eegaa jechuudha. Gaarreen toora Finfinnee jiran kunniinis bifa sanaan magariisa ta'anii itti fufuun saafokeeshinii as jiru kana faayidaa guddaa fida jechuudha. Biyyoonni akkuma keenya guddinarra jijjiran tokko konkolaattota isaanii irratti baay'isaniin hojjetan. Amma warri guddatan carbon free cars kan eenyu gadi hin gadhiifne qabu. Biyyoonni guddatan carbon free hin gadhiisu eenyuun isaa gara qilleensaatti waan hin gadhiifne qaba. Even electric vehicle haala jechuudha. Inni kun addunyaa waan irra geesse nu argisiisa jechuudha. Biyyoonni immoo akkuma keenya baay'eenuma reefu lafa ol ka'anii ganama yoo qilleensa barii halkan hin baatee ilaaltu hurriidha. Hurrii maaliiti? Hurrii konkolaattota keessaa carbon monoxide ol yaa'u sanaa jechuudha. Isa kanarratti egaa bal'inaan hojjetamuun barbaachisaadha jechuun barbaada. Ulfaadha Piroofeesar. Obbo Didhaa kanumaan wal qabatee qorannoon adda addaa gaggeeffameeni. Magaalaa Finfinnee keessatti sababa faalama qilleensaatiin wal qabateeni dhibeewwan argansuun wal qabataniin namoonni dhibamanii dabalaa deemaa fi dachaan dabalee jedhu dhaabbileen adda addaa dila addunyaa kan magaalaa Finfinnee sinoo maal jettu? Gaariidha. Rakkoon faalama qilleensaa akka addunyaattis akka biyyaattis akka magaalaa Finfinneettis baay'ee yaachisaadha. Yaaddessaadhas akka addunyaatti waggaatti nama 38 kan ta'u sababa kanaan miidhama du'a jechuudha. Akka biyya kanaatti immoo qorannoon agarsiisu akkuma magaalaa Finfinneetti iyyuu gara nama 1,600 kan ta'u waggaatti miidhaan irra gahu, miidhaan lubbuu jecha. Kanaafi warra dhukkuboota daddarbaan ta'an warra nama lubbuu namaa dabarsan keessaa gara sadarkaa duraatti dhufaa jira jechaadha faalamni qilleensaa. Kun rakkoon akka addunyaatti jiru hammaataa ta'uudhaafi rakkoon kana wajjin wal qabatee jiru immoo ho'i akka dabalu, ho'innaa dabalu immoo dhukkuboonni adda addaa akka ka'an namni dandamachuu akka hin dandeenye wanti baay'een lubbuu qabullee akka inni baduu danda'u wanti qorannoon agarsiisu baay'ee jira. Ka'umsa isaa maal inni yoo jenne yeroo tokko kan biyyoota biraatti ka'us hin dhufa biyya kanaa qilleensi daangaan qabu waan ta'eef rakkoon iddoo biraatti uumamus hin dhufa. Akka magaalaa Finfinneetti immoo bu'uura faalama qilleensaati jedhamanii wanti ilaalaman waan sadan tokkodha. Tokko aaroota akka duratti Dr. Firmaan Piroofeesar jedhanitti sadarkaa isaanii warra hin eegne kan makiinaa keessaa waan aara makiinaati jecha. Achi indaastiriidha. Sadaffaan immoo amma nuti sadarkaa manni nama hundumtuu elektirikii fayyadamuu irra hin geenye qoraanitti fayyadamna. Bilcheessuudhaaf, ho'isuudhaaf waan adda addaatiif qoraanitti hin fayyadamnu kun innis kana sadeen bu'uuraa guddaa kan ta'anii jiranii. Isaan kana fooyyessuudhaaf kan konkolaataa irratti seerri ho'is baasnee jirra. Qajeelfama addaa baasnee jirra. Isa bara 2017 kana hojii irra oolchina. Hubannoos kennini irra bal'inaan. Namoonni baay'een konkolaataa dulloomaa irratti jedhanii gartokkotti harkisuu barbaadu gara konkolaataa kamirratti iyyuu istaandaardiin ba'ee jira. Istaandaardii sana ol wanti aara san keessatti qabamuu qabu istaandaardii qaba. Isa ala kan ta'e faalama qilleensaa waan fiduuf isa sana to'achuun akka danda'amutti qajeelfamni ba'ee jira. Inni guddaan yoo isa to'achuu dandeenye isa kana biraan immoo seerri kun yeroo ba'u waan qilleensa miidhama qilleensaa faalama qilleensaa biyya kana keessa jiru laaleeti kan ba'e. Gama biraatiin seerumtu wal fakkaatu kanaan dura kan ba'e konkolaattota moofaa biyya alaati galan
galchun sirra kan tane fi taxing gudana aka irati ramadame konkolata mufam biyala tingalan kun gamachu gudan sadafarati konkolata elektrikati kan biyala tigalala mayro makanam sankanyu harata alle akadabatu tay worre konkolata elektrikatu nutimmo gamabratin madda anisa kulkulu bijan dra kanufu hydropower maddi sisajir kuni wal simajir yecha makinota elektriki baye wogalchat madda elektriki skamna kana walitfin simne qille sikenya kan falamesun arkawaye dan irisu ndendama kalato jitamajira kana qofamiti wanti amma magala finfine kesatti ojjetaw akabijat kanu jetaw ashawa man ashara magarisa green legacy niyedam kuni biqiltuun abatan qabachati jiru guddacha jiru isaan kun ofeggenno amma gonur caala gaaw 100% gudumaan gudu tambisu indandamu sochi baayetu jirawante worra maddan sana mo isaan mo fitto observe godocha kuni faayida guddaa dalla mafa parkon ndedda lagamagamun laga kun kun worri misoman kuni greeni ta achiras wanti ay qile samaan ba unjiru qile samaa ofitti fudatani intas gabeessocha faala masana irisaade amma koridariini nojjetamu kun misoomni koridari tokko daandi ballaa'u makiinota konkolaatonni daandi ballaa argatu akka kanandra waliddi patani iddoo tokko dhaabbatani aara gaddisaan oolani ho'a gaddisaan oolani sirriitti sochiisaani kan saffisu waan ta'uuf innis qilleensa keenyaa fi faayidaa qaba kan biraa namni baay'ee miilaan akka deemu saayikiliidhaan biskileettiidhaan akka inni deemu carraa'uma waan ta'eef kun kunis achi jidduutti immoo green space yookaan immoo iddoo biqiltuun itti dhaabbatu marg biqiltuun kan guddaan kun akkan karaa cinaatti dhaabbatu waan godhuuf aarri konkolaataa keessaa ba'u sunillee achitti tiraafikii ta'ee qabame achittillee hin fayyada waan ta'eefi sochii nama jiru faalama qilleensaa hirrisuudhaafis faalama bishaan hirrisuudhaafis gahee guddaa qaba. Haala kanaan to'achuunsaa calqabamee jira. Garuu ammas taanaan akka addunyaatti na ilaalamu dachaadha oolidha. Dachaa tokkotti miti dachaadha ooli. WHO'n kan kaa'e istaandaardiin kaa'e jira isaa ooli keenya. Faalamuun kana wal qabatee takka kan hin kaasu durallee obbo Didhaan jalqaba marii keenya irratti kaasaniiru inni jabaa ta'e tokkommoo faalama sagaleeti. Namni tarii hubannoo dhabuurraa kan ka'e akka laayyottaa ilaalu malee faalamni sagalee immoo rakkoo jabaadha. Kanarratti maal jettu? Faalama sagalee baga fiddaan yeroo darbe Dr. Abiyyi Sowaan kaase wayii qaba. Sana duras nuti hundi keenyayyuu inuma wayya. Faalamni sagalee magaalaa Finfinnee keessas magaalota biraa jirus keessattuu karaa konkolaataa. Konkolaataan amma kilaaksiin asitti godhaa oola. Kilaaksiin hin eeyyamamu biyyoota gugurdatanitti. Baay'eedhuma waan siiriyaas ta'eef yoo ta'e malee. Inni lammataa siiriyaas kan ta'e manneen amantiiti. Manneen amantii daangaa darbaniiru Itoophiyaa keessatti. Sagaleen keessattuu bakkee jireenyaa residential areas bakka jennutti deesibeelii 45 darbuu hin qabu sagaleen. 45 darbuu hin qabu. Kana jechuun maal jechuudha? You don't need mic. Maayikiraafooniidhaan namatti iyyuu hin dhoowwaadha jechuudha. Hoteelota baay'ee cufu. Isaan galgala kun warra muuziqaa namatti gallakkisee na hirriba nama dhoowwu. Asitti sagalee gaafa kaafnu manneen amantii kanneen ani jedhe hospitaalota keessa namoonni hin ciisu, dhibamaan hin ciisa. Mana jireenyaa keessa namni dhibamee ciisuu danda'a. Ni nagaa qabus hirriba guutuu barbaada. Kanaaf manneen amantii biyya kana keessa jiran baay'een isaanii faalama sagalee gaggeessaa jiru.
strictly speaking. Isa kana Dr. Abiyyi wanti nikaase tokkon jira turistii ni dhufa biyyatti wacina maalo namni arafu I had a terrible sleep jedha faranjiin ni tokko yotti tolu dide jechuudha dugalatuma professor ministry mumme yero bakka buuton mataas magaalaa Finfinneetti mariachisani baati bitootessaa keessaa kan kaasan kanuma akkuma professor kaasanii baay'ee sadarkaa rakkisarra jira waa'een sagadee jedhanii kaasanii dhaabbanni fayyaa addunyaas keessumaayyuu sagadeen kan miidhamanii daa'immanii fi namoonni dhukkubsatoonni hedduu hubamanii kaasaa namoonni biroos akkasumatti jechuudha obbo Didhaas maal jettu. Dhimma sagalee yeroo kaasnu keessummaa dhufee dadhabee karaa deemee dhufee ciisuufis. Nama hojii guyyaa hojjechaa olii dadhabee ciisuufis nama dhukkubsatee jiruufis ijoolleedhaafis maanguddoodhaafis halkan yeroo boqonnaati nama baay'eedhaaf namni hunda qabu hojjechuu danda'a. Garuu halkan kana wanti magaalaa kana keessa jiru waa'ee nama rakkisaa seerri ba'ee jira. Seera sana hojiirra oolchuudhaaf hin sochoonaa yeroo sochoonu halkanii guutuu warri yaabulan jiru. Halkan guutuu yaabulanii gara 11 naa ta'u immoo maangee kan jedhan immoo biraa jira. Iddoo tokkotti dadhabanii makiina oofanii dhufanii of dadhabanii iddootti immoo hamma aduun baatutti immoo iddootti taa'anii wacantu jira jechuudha. Magaalaa kana keessa waan akkasii jira. Kana manneen kana of eeggannoo kenninee akka isaan sirreessan goonaa hodhidan immoo hin cufne. Cufnee guyyaa 5 guyyaa 10. Sound proof kan adda hojjetanii immoo hojicha hin barbaadu itti deebi'u. Akka waliigalaatti garuu mana sana qofaa miti egaa burqaanii faalama sagalee akkuma duratti ka'e manneen amantii, konkolaattotaa, industiriiwwan adda addaa isaan kun hundumtuu amma maaltu walitti makamee manneen muuziqaa, manneen restoraantii, industiriin. Isaan kun manneen amantii manneen jireenya wajjin walitti mammakamanii jiru magaalaa Finfinnee keessatti. Walumaa cinaa jira. Mana amantii asitti baay'achaa deemu. Baay'inni mana amantiis mandara mandaratti bilookii keessatti baay'eetu jira. Amma isa kana dhimma kanarratti marii gooneerra nuti. Otuma sochiin kun hin calqabin dura mari'anneerra. Isaanis rakkoon kun akka jiru amananiiru. Rakkoon bakka jirutti walii galeerra. Ifni miidhaa isaanii irra ga'ellee fi miidhaa qaama biraa geessisanillee nutti maa turan. Kanarratti kan walii galuu yaalanis tokko mana keessatti warri namni kadhataaf dhaqe namni itti amanee dhaqe suni sagalee nama alatti hin baanetti maayikiraafoonis fayyadama waan barbaadanis fayyadama warra keessaaf ta'uu qaba alatti. Manni dhimsa waagoyaa sagalee wal guddiftu sana fannisanii warra ala jiran san miidhuun sirrii miti. Namni isa barbaadee dhufe akkuma ta'etti haa fayyadamuu jenna. Lammaffaa karaa irratti immoo warri lallaban jiru warri namatti immoo haa himan jenna. Himuu isaanii irratti nuti rakkoon qabnu. Garuu amma sagalee guddistuu fayyadamanii sagalee humna nama tokkootti ol ta'een. Nama biraa akka inni jeequu danda'utti nama biraa irra miidhaan akka geessuu danda'utti otoo hin taane sagalee waaqayyoo kenneef yoo itti fayyadame rakkoon qabu jenneen. Kan biraa amma ganamas haa ta'u galgalas haa ta'u yeroo adda addaa sagaleen dhagahamu jira. Amma biyya Dubaayi deemeen ture sagaleen akkasiin dhagahamu. Namni hundumtuu televizyiniin ni hima. Moobaayiliin harka kee jiruun hima. Sa'aatii sanaan baraname. Inni suni biyya kana waan hin dhufne hin jiru. Appilikeeshiniidhaan waan adda addaa godhanii itti fayyadamuun hin danda'ama. Kanaaf isaan wajjin baay'ee mari'anneerra walis hubannoo yaanneerra iddootti tokko tokko kan isaan irratti maratanii sirreessuu qaban kan fudhatan jira kan hin fudhanne jira mariin keenyatti fufa karaa isaanii jecha. Sosochiin faalamnaa ga'uu miidhaginni haawaara'u jedhu yaada ka'umsaa ministeera muummeetiin baatii eebilaa irraa ka'ee
باتي جاف كنترو جل قبمي جرا كان رت ياند سن قبدني في ولما غلط ركون مودرا كاسني في فورمات تا كان جت مالي انيشيتيفين كوم باي وان غاري وان بريدا دا يبينو نسا تيولوجي تا جرا بايز راكيني اسام مرسي جرو توكو وان باي راكينيچ اسما مفا كاساتور دالا نما وجنديل غول dale na mambora kisada manena mantia makasaji rukuni sisani rako gudad kam nisa wajindil goda na abotika benya fa wajindil god hotel chufi lola injetivi ni jiranega wangari amon wanti mulata jiruhuni by the way ane akoge sat kanen wanga na confirm god akana masia sat miti aka guma to angarit mulatajir onte kuma alaka ba ye barbad amma misoma lagene o fudatte sheratani kae amma kuno as older be afincho older bukanat gara qarshi billion digdam isagalit natfakat hori gudad lagem finne misom sajette kanit fuftutae lagem finne o alit sanfide kanate o alit fide kilometra dibba jafi torba asi amma matu jechuda isa kana gafa misom sito akatte misom sita metra shantama siach metra shantama garanat garabita fi garamirgat minima baka parki gotumo imballifta baka water body gotumo imballifta akasit kani luwael lagene misomu initiative namajal kabe kone wangari wanta evitufu kaba harra ntumurtu akumana masitme orin barbachis wanguda wanta evi initiative chaitu mafufta dalota tidabarsita jechud kana walqabate yero to qoranno to gone gara thora akaqi gara sabata fi akana gara gara tafo kana ratti qoranno to gone qote bulto ratti ibani environment rakin environment am fakenya quarry site ni jira long quarry fat kufu horin bishani chake sene tu reference ani farra luqa ero to to kondu isakana assess gone to par year qote bulanto rakana jiru 54 million bir lose god akanje dur ak report it kabane turre malje chumbar bade why environment wa namnu hundit tirmate ojet wait wa anu manamni tokko qofa olif gadar kisumit dalota tirmachisu sirajira dalota tirmachisu wa barbachisu hoji chimada walaka gudda barbad gama kanin kasu barba waye media amadan de sanit coverage yo kenitan ubanno ummata yo hindabalin garum tisagese nunjiru qorano university no jetu yo kanin wanti regulation in ipe no jetu pesa yungo garum ummata bira kanin dakabu dandau yo sinit termatani jechu initiative chi nusunu sochosera magala sochosera gro matas gayra yennet kaya kaysa tokka magala bennet ergagafa calqamemes dokumenti kopesine yowara timore nu kopesine media wati boli galte omne wamba yeti kanu jecha jurocha gafa kaumsa ka magala bennet bakka kantiban kenya jiraniti ra calqabe amma biloki gautti kan mujjecha jiraati umna qabnu nu jecha jiraacha wanti gaarini namne nu daggeefatu calqe nu daggeefata yoo amne nufa beektota saatawu nu saatawu nufu sochi gaar rajira al gaari amma gammat aga harratti yumiti aga gimbooti caamsa soddomat nama face to face kan fola fola teñe mariya chudan gara nama miliona tokko fi tokka lama shangeñir kanibran mo warra sera ojiro orjinis warato anu gege samojinis
polisi warra seera kabachiisan warra salaam sarawit warra jedhamu magaalaa Finfinnee keessa jiran isaan kanas mari'achiisaniiru. Nama biraan geenye irraa jechaadha. Kanaaf baay'ee barbaachisaadha. Amma ji'a ja'aatti akkuma ji'a sadanaffaan keessatti akkuma sochiitti fudhanneetti sana booda immoo adeemsa hojii maata gooneetti itti deemna jechaadha. Maaliif ji'a ja'a sochoonee sana booda kan dhaabbannu ta'ee jijjiiraman fidu waan ta'eef adeemsa hojii yookaan hojii maata gooneetti itti fufna. Kana jechuun maalni duraan dursine hawaasni jijjiirraa amalaa akka fiduu danda'u hojjechaa jira jechaadha. Inni kun faalamni kun mana nama tokko tokkooti ba'a. Mana nama tokko tokkoon na jennu gadi fuunee kan nama dhuunfaa jechuun miti. Hoteelas haa ta'u, istalas haa ta'u, industiriis haa ta'u, waan fees haa ta'u manuma tokko jedhama jechaadha. Achi keessaa kan ba'u namni waan san bulchu abbaan qabeenya sanaas abbaan mana sanaas namni dhuunfaa sun hundumtuu itti gaafatamummaa fudhachuu qaba. Akka isaan itti gaafatamummaa fudhannutti hubannoo uumaa jirra. Hubannoo kun itti fufee nama hundumtuyyuu amala isaa jijjiiree amala kan jijjiirannuuf faayidaa keenya har'aatiif qofa miti. Ijoolleen kana keessatti dhalattu dhaloonni itti darbee dhufu lafa akkanatti xuraa miidhamaa kanatti darbuun qabu. Warroonni industiriidhaan guddatanii bakka gahan arganii ka'aniitti duubatti deebi'anii naannoo isaanii qilleensa isaanii hundumaa bishaan isaanii biyyee isaanii humna maallaqa meeqa meeqatti baasanii qulqulleessanii dhalootaaf haala mijaa'ummaa jiru. Innis itti gaafatamummaa akkasii qabna. Mootummaan keenya itti gaafatamummaa akkasii fudhatee hojjechaa jira. Uummannis immoo kan hubatee sadarkaa isaatitti rakkoo kana furuudhaaf hojjechuu qaba. Miidiyaa wajjin baay'ee hojjechaa jirra. Miidiyaan baay'ee nu gargaaru qaba. Sagantaa mataa isaatiillee godhatee hojii kooteedhe uummata biraan gahuu qaba. Amma nuyi haasawuu qofa don ta'een gadi bu'ee warra uummata birallee seenee maal miidhamtanii maal gootanii akkamitti fooyyessaa jirtu maal hubattanii sochii kana keessatti hin jedhullee duubdeebii uummata irraa argamuu qaba. Amma asumaa gadi waan baay'ee dubbanneerra. Achi olis immoo akka wal hubachuu dandeenyu akka kanatti soo hojjetame qaawwa jidduutti waan nu hawaasni hubatu jira. Iddoo kana tafee sana tafee qaawwa kana jira isa kana tolaalanii isa kana tolaallee nuti kana goona isin kana godhaa jedhee akka mootummaattis akka abbootii qabeenyaa naannoo isaaniitti rakkoo uumanittis qaawwa jirutti himuu danda'a waan ta'eef miidiyaan akka kanatti soo hojjete. Kun dhimma hunda keenyaati. Dhimma jiraataa lubbuun asirra jiru kana hundumaati. Kanaaf hundi keenya gahee keenya yoo baane fooyyessaa deemnu yaa jedhu yaada qabacha. Tolee keessummoota keenyaa as istuudiyoo AMN'tti argamtanii marii bal'aa waan waliin taasiftanii fi irra deebi'een maqaa daawwattoota AMN'tiin isin galateeffadha. Ulfaadha. Isinis jiraadha. Galatooma. Egaan daawwattoota keenyaa qophiin har'aaf qopheeffanne kanumaan xumurama. Torban mata duree biraa keessummoota biroo waliin walitti deebina. Waan waliin turtanii fi ulfaadha. Horaa bulaa deebana.